Ani shubha qabxii itti aantu. Qabxiin itti aantu aljawaabu ani shubha jetta. Haya karaa afuriin karaan duraa Rabbiin ol hin taane warra jiru hoggaan salaatu salaata keessatti subhaana rabbii al'a'laa hoggaan jiru Rabbii kiyyaan qulqulleessa olaanaa ka tahee hoggaan jiru san olaanaan hin tahu akkam je'u narraa feetee ji'i lubbuu teeti. Olaanaan hin tahu hogguu jettu akkam tahuudha narraa feetee ji'iin akkas jechu hiikkaan ifaa kana dhaamsi. Ma'anaa kanatti hoggaa deebite Ma'anaa kanatti hoggaa deebite maal jechu? Warra Rabbiin ol hin taane ju'uun ikki jettu, warra Rabbiin ol hin taane ju'uun akki jettu hiikkaa Rabbiin ol ta'e jechuudha. Rabbiin ol ta'e jechuu warra diduun irratti inkaartee irratti inkaartee akki jettu hoggaa salaattu salaata keessa. Subhaana Rabbiyal A'laa. Nin qulqulleessa Rabbii kiyya olaanaa katee jedhe. Nin qulqulleessa Rabbii kiyya olaanaa katee jechuun kun bakkaan olaanaa ju'u san akkam ju'u narraa feete jiin. Warra Rabbiin ol hin taane ji'u san. Subhaana Rabbiyal Asfal jechu feete jiin. Hin ju'an akkas hiikkaa isaatu hin jiru. Zaadul Ma'aad Ibnul Qayyim qissaa lola Uhud yadhunnuuna billaahi ghayra alhaqqi dhanna aljaahiliyyaa achi jala laallatta jiin. Ka bahar seenuu fedhe laal ilmi achi jala aayata san jala laalladhe jiin. Waa'ee sifa Rabbii keessatti zannii baduu waan jiru dubbata. Haa amma tokko adillaa takkaa beeka. Rabbiin ol hin taane warra jiru maal jenna Nabi Muhammadii akkasi salaatee bar. Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii akkanaa salaatu gartanis salaataadha. Hayyee. Hundarra isaan Rabbi beeka. Hogguun salaatu salaata keessa akkamiin jee Rabbii kiyya olaanaa kateen qulqulleessaan jee. A'laa salaal a'laa olaanaa. Namtichi Rabbiin ol hin taane jee maal jettee gaafatta? Bakkaan Rabbii olaanaa ta'e juu san akkaan akkam juu narraa feete jiin. Ati waan biroo hin jiin isuma gaafadhu. Salaata san Nabi Muhammadii salaatee hin taane jiin deebisaa takka taakka jiin. Deebisaan lammaffaadha. Warra Rabbiin uumaa isaarraa addaa jechuu dideen akki jettu akkaan isiniin jenne dhageessanii warra Rabbiin sifa isaatii fi zaata isaatiin uumaa isaarraa adda jennaan dideen akki jettu faallaa godhii gaafadhuu jaa Ibnu Teeymiyaa jaa. Faallaa godhii gaafadhu jaa. Faallaan akkami? Rabbiin uumaa isaatiin wal fakkaata yoo jette uumaan guyyaa keessaa dhufte. Rabbiin abad jiraata. Kun lamaan wal fakkaate yoo jette abad jiraataati guyyaa keessaa dhufe tokkichummaan. Khaaliqa tahaa khaaliqa tahuu dhabee tanuma qabadhu ati. Ni jetta akkana jettaan lubbuu teetiin. Gorsa. Khaaliqa tahaa khaaliqa tahuu dhabeeyii takka. Beekaa tahaa beekaa tahuu dhabeeyii. Dandahaa tahaa dandahaa tahuu dhabeeyii innummaan tokkichi abad jiraataa tahaati abad jiraataa tahuu dhabeeyii. Ka abad hin jirre makluuqa haa. Khaaliqaan makluuqaan nan wal fakkaata. Akka Rabbiin itti if itti if dubbate Rabbiin dubbadhu ow Rabbiin wassafu Rabbiin hin wassafamu nama siin je'een je'e bar. Rabbiin uumaa isaarraa sifa isaatii fi zaata isaa keessatti uumaa isaarraa adda jennaan ani itti if hin danda'u je'ee nama si dura dhaabbateen kiyyattu uumaan Rabbiitii fi Rabbiin gargari. Yaa Rabbi imaana nuu kenni. Uumaan Rabbiitii fi Rabbiin gargari. Yaa Rabbi imaana nuu kenni. Garaagarummaan Rabbiitii fi garaagarummaan uumaa Rabbii sammutti hanga qabattu waa xiqqoo taniin irraa si himu. Rabbiin abad jiraataadha. Uumaan Rabbii guyyaa keessaa dhufte. Guyyaa keessaa dhufu maqaan jiruu fi abad jiraataa jechuun wal adda. Abad jiraataan fi guyyaa keessaa dhufuun kun adama dhabama waan hin jirre. Uumama jechuu fi abad jiraataadha jechuun wal faallaa. Kanaan nan wal fakkaata kasiin jeeni kiyyattu abad jiraataa tahaati. Ka guyyaa keessaa dhufe tahe jechuuf deemta jiinii jee. Jiraatu jiraate, jiraatuu baatu hin jiru. Wahuma lama laal. Wanni tokko sammutti naqiida yaadu warri aqlii. Naqiida majmuul fataawaa Ibnu Teeymiyaatii qabu. Takkaa jiraate, takkaa hin jiru. Wahuma lama. Jiraataa jiraatuu dhabee jechuu keetii gaafiin tee Rabbiin uumaa isaatiin wal fakkaata narratti yoo ka lubbuun tee siin jettu taate, hiikkaan dubbiitiin siin jee. Yoo akkas ka jettu taate akkam ji'i, akkam ji'in siin jee. Beekaa tahaati Allah. Beekaa tahuu dhabee makluuqa kun. Yoo wal fakkaate egaa takkaa beeku beeke, takkaa wallaalu wallaale. Tokkorraa tokko taha malee, kara tokko irra murama malee, tokkichi jiraataadhaa dhabamuu bakka inni tahaayin siin jee. Rabbiin khaaliqaan wal makluuqaan wal fakkaatuu ni taha hogguu jettu, hoggaanii fi warri kana siin ji'u sun dhufe, yaa Rabbi, jecha akka maleedhaa, yaa Rabbi nuu araara. Aboo, haasawa adaba hin qabne, ka xahaara hin qabne kana, Rabbi nuu haa araara. Ee wallaahi, Rabbiin uumaa isaarraa adda, Rabbi nuu haa araara. Yaa Rabbi nuu araara. Warra akkana diduun akka jettu, takkaanarra wal fakkaatee je'ee, akka waan walit dhiyaatee yoo sammuu akkasiitiin si gaafate, akki jettee deebiftuuf falma jirtaa bar. Falma jirta akki jettuun, khaaliqa tahaati khaaliqa tahuu dhabe jechuuf deemtaa jettee gaafatta. Beekaa tahaati Allah beekaa tahuu dhabe jechuuf deemtaa makluuqa. Yoo wal fakkaate kana lamaan yoo bakka qabaate jechuudha. Inni tokkichi kana lamaan hoggu takka yoo sirraa qeebale, lachuu tara taratti hin baanin gaa. Tara taratti hin. Rabbiin hin jettu bar. Taqdiira qul in kaana lirrahmaani waladun. Yaa Rabbi kiyya, tokko akka kanaan hin jallanne, yaa Rabbi nu araarame. Tokko akka kanaan hin jallanne, yaa Rabbi uumaa keetii dabaasi. Yaa Rabbi kiyya, gabroota keetii dabaasi. Majmuul Fataawaa Ibnu Teemiyaatii qaba. Waan inni isinitti kitaabaan amma isinii himu kana. Akki jettu, yeroo takka keessa ni danda'amaahii hin danda'amu. Beekaa tahaati beekaa tahuu dhabee. Jiraataa tahaati kan jirre tahe hin ja'amu kana san taatu Rabbiin uumaa isaatiin wal fakkaata hin ja'amu gaa. Sammuun akkana jettu hin jirtu, waan wal faallaadhaa yeroo takka keessa tokko godhuun hin danda'amu. Uumaan Rabbii guyyaa keessaa dhuftee faallaadha. Guyyaa keessaa dhufuu kanaaf faallaa isii godhe laala baay'ee. Abad jiraataadha. Rabbiin abad jiraataa sifa guddinaatiin wassafama, akkaan an ju'uu oli, akkanaa fi ati itti beeynuu oli, adaba dhabuu. Rabbi nuu haa araaramu. Hayyee, kana ilmaan dhiiraa. Haa kanarra gizee deebite nama si dide, jawaabni lammaffaadha, waan wal faallaa wali qabdeeti yeroo takka keessatti tokkummaan khaaliqa tahaa khaaliqa tahuu dhabe jechuun ni danda'ama. Abad jiraataati abad jiraataa tahuu dhabe, beekaa tahaati beekaa tahuu dhabe, dandahaa tahaati dandahaa tahuu dhabe. Dandahuu dhabeen maanaa tokko kophaadhaami? Ni danda'aan maanaa tokko kophaami? Kun lachuu yeroo takka keessa ni dhaga'amaayii? Dandahuu dhabuun sifa uumaati. Dandeeytii guutuun wassafamuun haqa Rabbiiti, guddina Rabbiiti. Rabbiin akka ittiif wassafe kana yoo ka wassafnu takkaa dubbannu taate, sifa uumaan wal fakkaatuun dhufa namni tokko yoo siin je'e, uumaan Rabbiitii fi Rabbiin wal faallaadha. Faallaan takka gizuma takka keeysatti takka taatee ni arkamti jettee yaaddaayii? Amma hoo isinii galee? Haya, ka boodarraa kana qabadhaa kunoo. Haaya, takka deebisaa lama, tokko ka salaata keessa sujuudaa sani. Haya, kun ka saayinsii takkaahu uqalaa. Deebisaan lammaffaadhaa kun kasaaniiti, falmaa sammuudhaa. Kanumatti nama qabsoo naa fidi nyaq fiddidhee dhagaa itti dhoytee biraa deemu. Haya, Rabbi idda nu haa baasu. Ka sadaffaadha, deebisaan sadaffaadha, warra Rabbiin guddinaan hin wassafamu je'ee si dura dhaabbate. Deebisaan sadaffaa: Ittihaadul ismi laa yaqtadii ittihaadal musammaa. Maqaan tokko tahuun ka maqaa jalaa owwaatu tokko jechuu hin kennu. Maqaan wal galuun. Ka maqaan irratti dubbatamuus akkuma maqaa kana wal gala hin ja'amu. Fakkeenya irratti isinii gala. Harreen fuula ni qabdi. Namni fuula ni qaba. Maqaan fuula ju'u tokko. Fuulli harreetii fi kan namaa tokko. Waan hin jedhe geessanii? Fuulli harreetii fi kan namaa tokko. Haya. Bashoon fuula ni qabdi. Namni fuula ni qaba. Maqaan fuula ju'u tokko. Haaya. Fuulli bashootii fi kan namaa hoo tokko. Harreen gurra ni qabdi. Namni gurra ni qaba. Maqaan gurra ji'u kun tokko. Zaatti gurraa hoo tokko. Gurri lamaan wal ni fakkaata? Fuulli namaatii fi haarree wal ni fakkaata? Maqaan fuulaa tokkoomi? Fuulli Rabbiitii fi fuulli namaa wal ni fakkaata? Maqaan fuulaa tokkoomi? Akkatti haasayte moo? Hayyee deebisaa sadaffaati. Ittihaadul ismi laa yaqtadii ittihaadal musammaa. Rabbiin Quraana keessatti ilma namaa fajaalnaahu samii'an basiira. Maqaan Rabbii wallaahu wa kaana Allaahu samii'an basiira. Haya Rabbiin samii'un basiir. Hal ataa alal insaani gizee achi fitte ilma namaa fajaalnaahu samii'an haya Rabbiin samii'un basiiri ilma namaa samii'an basiiranii gooneyye. Walaysa samii'u kas-samii'i walal basiiru kal basiiri kana kunoo. Yee samii maqaan tokko taheef karraa dubbannu jiru sun waliin tokkoo miti. Akka reefu fuulaa fi harreen miila ni qabdi. Namni miila ni qaba. Maqaan miila jiru tokko, miilli lamaanoo tokko. Hayyee akkana jechuudha. Namni mataa ni qaba. Haa horiin mataa ni qaba. Maqaan mataa ra'asi. Maqaan mataa jiru sun tokko. Mataan namaatii fi horii yoo tokko kadibichaa. Tokko akkana jechuudha hajii. Ibnu Teemiyaan ikkiyyuu Rabbiin qananii jannata keessatti dubbate jaa. Duniyaas qananiin ni jirti jaa. Maqaan tokko qananiin tun zaattisiidhaa wal caalti addaa je maalaa eenu ra'at haaya. Hayyeega maqaa keessa tokko ta'ee sifa keessa wal dhabeessa niimaan duniyaatii fi niimaan akiraa maqaan tokko siftii wal adda. Akkana jechuun imma ka jannataa sanitti amannaami akkana jechuun taa akkanaa ji adillaa takka. Adillaan lammaffaadha. Waahee ittihaadaa ittihaanni ismii laa yaqtadii ittihaadal musammaa kaan irra sadaffaarraan jira. Ka Ibnu Teemiyaa kanaan baana malee ka lammaffaa kan hin juun kun. Kan hin reefu lakkaa'u miti. Ka reefu lakkaa'u inninuu sadaffaa. Tokko subhaana rabbiyal a'laa. Sadaffaa naqiida sammutti wal faallaa gootee deebifta. Ka sadaffaadha irraan jiran maahu ittihaadul ismi laa yaqtadii ittihaadal musammaa. Ka sadaffaa kanarraan jira. Kanarraa fakkeenya godhee Ibnu Teemiyaan ikkiyyu namni ruuhii ni qabu, qaama ni qabu. Ni jiraata. Ruuhiin ni jirti. Kanaami maqaan ni jirtii kun tokkoomi. Qaamni namaatis ni jiraami. Ruuhiinis ni jirtiimi. Ruuhiin namaatii fi qaamni tokkooyi. Maqaan ni jiraadhaa tokko immoo. Maqaan ruuhiin ni jirtiidhaa tokko. Ni jirti ruuhiin ni jetta. Qaamaanis ni jiraa ni jetta kaa. Maqaan ni jiraadhaa tokko hin taane sifti ruuhiitii fi sifti qaamaa wal dhabaadha kaa. Jannata keessa qananiin ni jirtii dhageessee kaa. Duniyaa keessa qananiin ni jirtii dhageesse kaa. Qananiin tun maqaan tokko ta'uudhaaf zaattii isiidhaa tokkoo miti kaa. Kun deebisaa Ibnu Teeymiyaa ka reefu fuulaa fi harree fi kaani fakkeessan kanaan wali tokkuma jiin. Maqaan tokko ta'eedhaaf wanni maqaan irratti dubbatame tokko jechuun kennu. As keessa amma Ahmad nama meeqaa jira? Ka owwaatu hundi tokkuma? Wal fakkaataa jarri sun lamaan? Wal hin fakkaatu. Maqaan tokko ta'eef ka maqaa jalaa owwaatu takka ka maqaan irra qaceelchuus tokko jechuu miti. Fuula Rabbii dubbatuun akkaataa sifa Rabbii dubbatuun uumaa isaatiin wal fakkaata jechuu miti. Faltii jiin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Haya sadii. Ka afraffaa adillaan afraffaadha. Adillaa afraffaatiin ikki jettu waahee warra sifa Rabbii hin sabachiifnu ju'uun adillaan afraffaa. Badiin ahlii bid'aa ka warra sifa Rabbii sabachiisuu didee waa sadi keessa wali qabamti jee Ibnu Teeymiyaan. Tajhiila, takhyiila, Ta'axii ta'awiila 3. Ta'awiila 1. Takhyiila 2. Tajhiila 3. Haaya. Tajhiilaa fi takhyiila tokko gooteeti takhyiila jechuun sifti Rabbii tun haqiiqaan isii adda hin baane takhyiilaa jee. Wahuma nama fafakkaataa waan adda namaan bahin takka jechu. Moo akkam warra akkana jee jira. Taakka jee. Kaan matumaanuu ni hin beekamuuhuu jee tajhiila. Warra gaafa dur tokko Quraanni hin fassaramu fassaramu dachi sosoo hayyuu tokko hin dhageenye jee. Fassarummaanuu hin ta'u maqummaan Rabbiitu hin fassaramu laa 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 irrumaa dhoorke bakkatti shari'aa Rabbii hambisu jaamaa beekadhu wallaala irraa ta'e. Amma ati tajhiila jii takhyiila jii tokko jara kana deebisaa tokkoon irraa kennina ifii qooda keessan lama deebisaan isaa tokko ta'u ta'a. Qooda keessa ka sadaffaa warra taawiilaati. Ka tajhiilaa fi taawiilaa kana akki itti falamtuun ifirraa qabduun deebisaa itti kennituun karaa lamaan. Ta sadaffaa ilqaamul hajar dhaga nyaachifte duuba. Eeggadhu. Warra tajhiilaatii fi ka tahyiilaa ka maanaan hin beekamu juun warra tajhiilaa jedhu. Ni fakkaata malee haqiiqaami warra juun tahyiila jedhu. Ka warra takhyiilaatii fi tajhiilaa tokkuma naa goota. Tokkoo kana wogguu walirra goote deebisaa bakka itti kennite jechuu beeki. Inni tokkoo miti. Deebisaadha bakka takka itti kennita. Maal jettaan? Sanabiin sallallahu alayhi wa sallam amaanaa Rabbiin isa fide san beeke moo hin beeynee jiin shari'aa wahyii isa dhufte san beekaa wii jiime. Ma'anaa Qur'aana Hadiisaa Ma'anaa sifa Rabbii Rabbii Nabiin sun Nabiyyiin keenya sun ka beekaa huhii ji'i gaafadhu ji'i. Bar falma jirta. Hin beeku yoo jee aha ka isarra beeku edaa sihii jiin kuffifte hanganuma. Ni beeka yoo jee asaabatti amaanaa geeyseeyii moo amaanaa nyaate jiin. Amaana nyaate yoo siin jee ahaa rasuulli isaa miti sii hiikaa jiin. Amaanaa hin nyaanne geeyse yoo siin jee haaya amma haada naqatte. Nabiin sifa rabbii beeke asaabatti amaanaa geeyse asaabaan ulamaa asaabaati gaa warra ilmii nu dhaalchise sani. Eega nabiinis rabbi beekee asaabaanis beekan. Beekkomsi isaanii beekkomsa ta'e ka isaanii diin ta'e ati maaliif siif diin tahuu dhabee jettaan dhagaa nyaachisuun asi kunoo. Akkan naanneessitee galchite. Waa meeqa amma? Meeqaan isin hin jee? Sadii. Laal laal. Ee haya amma wayiin juuqee odoon laffaani rabbi itti isin yaa baasu. Hogguu tetteessanii dhaggeeffattan isin hin laaftumaami. Odoon laffaani rabbi itti si yaa baasu. Haya silaa. Hayyee. Hogguunii fi warra tajiilaa sifti Rabbii hin fassaramtuu fi wallaalamaadha takhyiila warra siin je'e deebisaa meeqaan kennitaafin siin je'e. Nabiin amaanaa Rabbii bee wahyuma Rabbii isa godhe sanuu beekaa inni jiin. Ni beekaa ja'a. Hin beeku yoo jee akka jettuun sitti himemi. Haa amaanaa san ni nyaate moo bakkaan ga'ee jettaan. Bakkaan ga'ee siin ja'a. Hin geenye bakkaan yoo jee akka jettuun dhageesse. Himee bakkaan ga'ee yoo siin jee akki inni itti amanee ibaadaa ta'ee diin ta'ee inni itti rabbi beekee rabbi wassafe kun siif diin tahuu maa dhabee wandalaaxxee jettaan. Allahu Akbar. Akkana duuba. Fixxe. Hayyee. Haaya ha lammaffaatti. Ka warra taawiilaa san kaa. Hogguuniifi sifa Rabbii karaa malee fassare. Takka akka zaahiraa kanaa miti ni awwalama lakki lakki siin jee ahbaashii bar. Ha? Ahbaash akki gootu ka suufiyyaa akki gootu ka warra karaarra hin jirreen baana. Hin fassaramu akka zaahira isaa kanarraa gara galfamu malee taawiila godhamu malee inuman ta'u yoo siin jee akki jettuun kanaas deebisaan isaa karaa sadii. Qophaa'i gaamma. Deebisaan isaa karaa meeqaan siin jee? Haaya sadeen. Akka ati itti awwalte kanatti adillaa quraana irraa ni qabdaayii jiin. Taakka adillaa numa jette ati lafaa kaatee. Hin qabuumi. Asaabaan nabiin akka fassaranii jettaan hin qabuumi. Alluqa Luqaa wahyayniin itti bu'e keessatti ka ati jettu kana ji'i waan ju'u ni qabdaa jettaan. Sadiimi san taatu maal barbaada deemtaa jettaan faltiidha. Hayyee. Meeqa gaafatta? Akkana gaafatta. Cufaadha karaan kalaas. Hayyee nuti akka Rabbiin ifiin jee malee hin jennu walaa yuhiixuuna bihi ilmaa fas'al bihi khabiiraa walam yakun lahu kufuwan ahad cufti sifa Rabbi nafyun wa isbaat laal cufti sifa Rabbi nafyun wa isbaat sabachiisuu fi nafayya'u laal wal cinaa keessa laa ilaaha illallah nafyun wa isbaat taakka jee. Kalimataani habiibataani ila rahmaan thaqiilataani fil miizaan khafiifataani ala lisaan habiibataani thaqiilataani fil miizaan habiibataani ila rahmaan taqdiimaa ta'akhiiraan godhe oo kama qaala sallallahu alayhi wa sallama inni kun subhaanallahi nafyun wa bihamdihi isbaat. Inni mataan isaa nafyuu wa ithbaat. Wanni shahaadateynii diinitti hin seennu laa ilaaha illallah nafyuu wa ithbaat. Subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi al-aziim nafyuu wa ithbaat. Hayyee. Qur'aana irratti laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir nafyuu wa ithbaat. Hayyee. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad ithbaat. Asit dhaabda. Asirraa kaasii aayata suuraa hanga achi fixxutti nafyi kana lamaan wal cinaa keeyseeti nafyul mujmal isbaatun mufassal nafyun naqaa'is wa isbaatul kamaali alaa wajhi yaliiqu bijalaalillah alhamdulillah sifa rabbi akkas sabachiisanidha sifa rabbi warra sabachiisuu dide adillaa meeqa gooteefi meeqa gootaafi siin jee khulaasaa adillaa warra sifa rabbii hin sabatu rabbiin hin wasafamu kasiin jee mee yoo ana wajji jiraattan aya har'a isinii dhiira meen ilaala ilmaan dhiiraati moo isin haa akkaan jee laal laal Warra sifa Rabbii hin sabachiifnu jee. Rabbiin uumaa isaarraa adda wassafamaadha jennee amanna jennee wal taane. Ni amanna. Asaasni asmaal husnaa sifaata itti sabachiifnu sadii. Aayata kana irra idaata. Fas'al bii kabiiraa adillaa wajji taakka. Qul huwa Allahu ahad. Zaata keessa Rabbiin uumaa isaarraa adda tahaadha. Ah. Huwal awwal wal aakhir uumaa isaatiin gargar bahaadha sifatan wa zaatan kanaa adilla qul wallaahu ahad kanaaf adilla arrahmaanu alal arshi istawa ol ta'e kanaa adilla rabbiin ol tahaadha uumaa isaarraa adda tahaadha sifatan wa zaatan jetta wali qaba aayata sadeenii na dhageessaa mi gurraan if keessa dhaggeeffachaa deemta Rabbiin ol tahaadha, uumaa isaarraa adda tahaadha, sifatan wa zaatan jetta. Uumaa isaarraa adda tahaadha, gargar bahaadha, sifatan wa zaatan jetta. Alhamdulillah. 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 Ka guddina Rabbii dubbatu, akka Rabbiin itti if dubbate dubbatu kan nu kenne alhamdulillah. Ee an nama akkasiitii miti. Kun waa naan hin malle guddina Rabbii ni'imaa Rabbii dhagahuma nu dhageessisuma qofa alhamdulillah. Numa dhageessisuu kana ni'imaa nutti oole alhamdulillah. Haya kana nama dide akkaataa afuriin dura dhaabbadha. Ol tahuu nama dide ol ta'ee nama dide uumaa isaarraa adda sifatan wadaatan jechuu nama dide Rabbiin guddinaan wassafamaadha jechuu nama dide waa afuriin dura dhaabbattaa. Afran tokko zikrii sujuuda keessa jenne taakka ji. Maqaan tokko ta'uun maaliin isiniin jee mee jaa yoo beeytan. Ittihaadul ismi ittihaadan akkanaa taakka fakkeenya isaa hedduu dhageenya. Ka sujuudaa sanii wajjin lama. Lamaa mee makkatti? Haaya ka sadaffaadha. Sifti Rabbii Rabbiin uumaa isaarraa adda uumaan Rabbii Rabbirraa adda faallaadha. Rabbiin abad jiraataa uumaan isaa guyyaa keessaa tolfamte dhufte uumamte arkamte. Sifti guyyaa keessaa uumamuutii fi arkamuudha abad jiraataadha reefu guddina Rabbiirraa dhageenye kanarraa adda isii godha. Wanni waladdaa kun wali tokkoo yoo ka shakkitu taate Rabbiin kun beekaa tahaati beekaa tahuu dhabe jettaa? Jiraataa tahaati kan jirre tahe jechuu deemtaa? Faallaa wali qabdeeti wanni wal faallaa taraa takkatti ni arkamti jettee gaafatta. Falmaa sammuuti warra uqalaa'a biratti majmuul fataawaa li sheekhil islaamii. Dhageenyami? Akkan. Kanaan meeqaffaa inni kun amma? Haaya. Ka afraffaadhaa hoo kamime? Warri sifa Rabbii didu warra bid'aadhaa balaan isaanii meeqaan isiniin jee? Akkan. Warra sadi jeen kana kennitaaf. Warra afuri jeen afraffaan amma irra ga'e kana kennitaaf. Balaan warra baaba sifaataa keessatti warra sifa Rabbii awwalu balaan isaanii meeqa? Ahlu tajhiil warra wallaalamaadhaa hin fassaramu juu taakka. Ahlu ta'wiil warra kanaami lafzii ni jijjiirra juu lama. Ahlu takhyiil qabatamaa miti wahuma nama fafakkaatu takka. Sammu sifa fakkaata malee maanaan quraanaa kunuu guutumattu bar kaafiraa bar. Tokkoon hin jettu namni ilmii rabbii quraana rabbiitiin akkana jee jettaa beekan. Haasawa dana waan baane tokko kaa waan akka waararri irra jiru kan namaan galle akka nama manaama keessa waa hirriba keessa waa dhaggeeffatu ni beektaami. Sagalee ni dhagaa ka maanaan beene jechuudha. Wanni rabbi irraa dubbatamu kana namni jee bar kaafiraa bar. Bar adaballee hin qabu beekan. Haa ta'u ma sadi naa goota. Ahlu tajhiil, ahlu takhyiil, takhyiil fakkeessu jechuudha. Khayaal, khayaal. Waan sammuurra itti fafakkaate qabatama kan ta'in jechuudha. Tajhiil matumaanuu hin beekamu jechuudha. Ka sadaffaa ahlu ta'wiil. Jara kana sadeen qabsoo akkamitti qabdaniin akkamitti deebiftanii fi reefuun hime. Kanaan taa afur jettaan afuraffa jettaan. Ka sujuudaa, ka faallaa walitti qabuudha. Ka sadaffaadha. Ka sadaffaa maali? Maqaan tokko ta'uun ka yaamamu tokko waliinuu tokko jechuun kennuu sadii. Ka afuraffaadha. Warri bidaadhaa balaan isaanii waa sadi keessa walitti qabama. Deebisaa as keessa kennitaaf meeqa walitti? Afur jechuu kiyya kunoo. Warra sifa Rabbii dide karaa afran kanaan deebisaa kennitaafi. Ibnu Teeymiyaa zabana keetii Rabbi si haa godhu. Ibnu Teeymiyaa zabana keessanii Rabbi isin haa godhu. Ibnu Teeymiyaa zabana keessanii Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Haa waaniin jeerraa khulaasaa Wanni dabree, toohiinni bakka hangana qoodama, shirkiin akkana, qabxii takka dabarsine, muqaddimaa jennee, itti aansitee toohidul asmaa'i wassifaat akkas sabachiiftee warra sabachiisuun hin ta'u jiru akkatti deebisaa irra kennitaa. Har'a haasawa akkanaarra oollee yoo rabbi jeeqaan salaata booda walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.